kun ciniinnamee yookaan hidhamee qabeetti kana adda kee kana ciniinee nagaa qabu. Adda kee kanatti gaafa ka'ee qaama kee kana guutuu muluu keessa gasi yaa'ee siqalaashee laphee kee kanatti. Gaarrat nafakkeessaa waaquma madadee qorramoo maal jedheef mani akka fadhadheef madhiisa kanammaa batala yeroo baay'ee kan mana qabata. Kanuma si qaba ciniinee. Yaa warra shirkaa maqaan nyaata! Kamuute Amerikaanis tattee qabamtee tarra maqaa gooftaa Yesuus ta'e. Akkam ta'a kan isa kaa'u darbatee akkamitti saguree nu baay'ee. Dabra! Eshi. Dokka keetti ishee kanaaf qabdanii kanaaf itti deegamamtanii barla guree kun isaa mucinni wajjin jiraatu of keessaa ari'atee baasa. Maal goota eeggattu? Akkam goote namsee ishii baasta namsee ati nuumne ati si nuumne si safuura hamaan akkas si uume waaqayyoon kan si darbatee si jibbees waaqayyoon kan ajajamte tajad eebbade adaamanina boqojjiinina sirkina Addis Ababanina sirkatti tojjisiistanii salphatti akka Maka wallah lu biccisiite wallah lu biccisiite maqaa Yesuus. Amma ishiin si harkaa baatee isaan taphatta isaanis hin taphattu. Ibidda maqaa Yesuusitti. Ibidda maqaa Yesuusitti. Ibidda maqaa Yesuusitti. Gubadde maqaa Yesuusitti. Gubadde maqaa Yesuusitti. Gadoon sagalee guddaadhe. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Sagalee guddaa. Gubaddu jedhe maqaa Yesuusitti. Gaazidhaa ammoo. Eshi. Amma. Eshi. Amma kan hunda maaliif natti dabalafta natti misiin jedheen sagalee hojii keessa baaqee nam beeka dhukaadha amma gadoodii deemin jedhe sagalee guddaadha sanatti garas olii bara baraatti nagaa ishii deebisi qabeenya itti uumaaf qabeenya 70,000 geessanii ishi ishi ingalakkistanii Intala shirkaati be. Ye? Dhaabbatu namatti tolti. Uummatni ishee chaana magaa. Sirumaa bareechina ishee ilaaltanii isin. Namichi warataan namuudha shirkamee. Ishi. Akka sargeetitti lalaala garraa fuudhadha. Amma maal gootu ree? Intala raraaqeetti raagamnaana waan akkamutti bitadharra. Sagalee guddaa tokko dabal. Tomur, dai lafa.